Akkam jirtu maatiin Raamzii Miidiyaa, maatiin jaalalaa guyyaa irrattis keessummaa addaa qophii addaa qabanneeti kan nuti jirru. Qophii addaa keenya guyyaa irraan tanaatiin nama hedduu takka kalaqaan beekamu asuma mooraa isaa keessatti biyya biraa fakkeessuudhaan paarkii addaa kan Oromiyaa Faawundeeshin yookiin Oromiyaa hundeeffama Oromiyaa jiru bu'uureessuun asuma magaalaa teenya magaalaa mi'eessuu keessatti kalaqee kan argamu. Sababa kanaatiif dargaggoota hedduuf carraa hojii uumuu waan jaalatu jecha biyya Ameerikaa lakkisee gara Itoophiyaa kan dhufe ta'a. Keessummaan keenya araan tanaa iskee hayyamaa taatee qopheenya argamu keetiif afeerraa keetiifis guddaa galatoomfanna. Anillee akkasumatti isiniin galateeffadhaa dhuftanii na gaafachuu keessanii fi waan itti jirullee hubachuu keessaniif baay'ee galatooman jedha. Mee iskeen eenyu gaafachuu irraa yaala iskeen eenyu? Iskeen dhalataa magaalaa Mi'eessooti. Iskeen namayyuu Ameerikaa ganna 22 ture. Iskeen biyya tana eega dhufee ganna shanfixee jaa keessa jira. Yoomillee ta'ee yeroo fi carralleen naa gahuu baatullee hamma tattaaffii kiyyatti golgola uummanni kiyya keessa jiru jijjiiruudhaaf carraa hojii baay'isuudhaaf akka fakkii biyya ambaa ta'anii uummanni kiyya jiraatu hojjechuudhaaf yeroo fi halkanii fi guyyaa hojjetan jira. Iskeen nama har'a qofaaf osoo hin ta'in boruuf jiraatu. Bareedaadha mul'ata gaariis mul'ata guddaadhaas qabda. Mee boojii deebinee seenaa kee dubarraa haa eegalluuti. Iskeedhaa hojii wal qabata. Iskeen akkamitti karaa Ameerikaa deemuu ture? Iskee diyaaspooraa jedhamuudhaan ni beekamta. Biyya Ameerikaa akkuma ta'e gara waggaa 22 olitti jiraate umurii dargaggeessa tokko achitti xumurtee dhufte jechuudha. Siyaamota meeqaa sirraa deemte haala kamiin deemuu dandeesse? Ana ganna 13tiin deeme. Ijoollee taatee jechuudha. Ganna 13 ture. Haalonni ani itti guddadhees wayita nasarraa deemu san biyyi teenya akka ammaa kana nageen turre. Mi'eessoo kana keessa lolli amma ka'a. Torbaan tokko nagahuu torbaan tokko duulaa banama. So amma haalaan keessa dhiisee deemee fi amma wayitaan deebi'u hoggaan argu amma yeroon jechuudhaan itti amanee biyya tiyya keessatti sochii adda addaa revolution amma argame kanatti fayyadamne waan adda addaa uumuudhaaf karoorfadhee itti jira jechuudha. Mee iskee waggaa horsiisaatii asirraa deemtee akkam ture mee jireenyi biyya Ameerikaa? Jireenyi biyyi Ameerikaadha. Biyya uumaan ilmaan Aadam nama jechi jiru ani ergamaa Rabbiiti. Ji'ee itti amane ergamaa jechuun nama tola ooltummaan baay'atu alama kanarratti jechuudha. Beeyladaas ta'ee namaas ta'ee wanni lubbuu qabaa mara haala sifa isaa madaaluun ija takka ija bitaa ija mirgaatiin ilaalee ittiin jiraatu jechuudha Ameerikaan. Lafa carraa ilmaan Aadam. Taatee jirti Ameerikaan. Biyya sanii jechuudha Ameerikaa. So jireenya ammaan tana jireenya biyya saniitiif jireenya asii tokko miti achi leegzariidha. Jireenya michuu ta'e jiraata. Jireenya qananiiti jireenya raahaati kan jiraatu. Jireenya achiitiif jireenya asii yeroo dhuftee wal madaala asiif akkami akaalaa kan godhachuu hin ta'e waggaa 22 achi turtee as yeroo dhufteetti. Jireenyi biyya teenyaa uummanni keenya fitti fudhanne mataa isaa matatti hirkatummaa jiraata. Akka abaluu akka reefu jenne sanitti akka ollaa akka gandaa jechuu malee karoora mataa ifiitiin tumate matatti dirqama mataa ifirra fudhatee tarkaanfatu hin qabu uummanni keenya. Kanaafuu sanii fi wal cinaa qabamuu dhiisi keenya hirriba keessa jira. Hirribaa kaan ammatti jirti malee sun uummata ka'ee if bira kutee haala manuu hoogganaa jiru warra gadaa harkaa qabu jechuudha. Keenya hirriba jira. Amma hirriba keessaa warra ba'uu dandeesse walumaan taane kan kaafnu ta'a jechuudha. Amma ganaa dadammaqisu jira jechuudha. Yoo rabbi nu gargaare. So amma garaasitti deebitee dhuftee jirta. Akka dura dhufteen hojiin ati hojjechaa turte hojii dargaggeessa gurmeessuudhaa fi magaalattii investii gootee magaalattii jiru ture. Anis jiraatuma magaalaa tanaa wanti jechuun beeka yeroo ati daandii horofaa ture gara dhakaachaan uffisaa turte. Maaltu hoomsisitee akkasii dhuftee akka daayirektii akka dhufteen akkasii investii akka gootuuf? Hoggaan dhufu magaalaan tana ganna 22 keessa eegaan deeme akka sandaranii hammaattee ittiin itti dhufe. Wayitaan dhufu bardodumaa fi kophee fi waan adda addaa uummanni keenya fi waan uffatus hin qabu carraa jireenyaattis hin qabu harqota gabrummaa jala ture. Sumunii hangaan harkaa qabu tolchee an maaf hin agabuun ciifne uummata kan dhagaa afee fi guyyaa tokkollee ta'u ibsee fi
har'aa na qabdi ta boruu rabbi qabdi jedhee dhagaas godhee qushaash magaalaa tanaas qulqulleessee imala fuula kiyya duraatis nan beeka jechuudha. Haramiin akkaan deemu osoon asii biyya ambarraa asin dhufi rabbiin agarsiisee jira. Wayitaan deemu odaa kiyya biqiltuu dhiisee hin deemin. Hadaraa jee dhiisee biraa deemee jechuudha. Akkaan deebi'u nan beeka. Akkuma reefu waan tokko hojii taphanne sanitti jechuudha. So wanni na kakaase biyyattiin teenya xiqqoo nama xiqqoo jaamtuun xiqqoo keessaan guddoo akka taatu nan beekaasi abdii sirraa hin qaba. Kanaaf wanni na kakaase viijinii fuula dura jiruun harka waan ta'eefin waan hin qabu irra dawadde ilaamaa tattaafataa jira. Keessumaa mi'eessoo yeroo hojii wal qabate egaa seenaa isii guddaadha biyya biratti yeroodhaan maqaan isii guddaadha garuu guddinni isiitiif wanti hin ture sirniinis ture jira sirni sana qaqqabaa ture amma jijjiiramutti haa jiraatu amma lafaa hootti haa jiraatu hojiin ati hojjete immoo hojii bareedaadha dargaggeessaa wajjin immoo hariiroo ati uumte boondoo goote hariiroo jabaa ture maaliif dargaggeessa filattee irratti investi goote yeroo sanitti. Bareedaadha. Dargaggeessi amma akka alaabaa teenyaa tana yoo deemne gurraattii diimtuu adii qaba. Diiminni waan lubbuu qaba maraati. Namni dhiigni kun ilmi namaa hundi dhiigaa fi biyya foon uffate. Sigala wayitaan ijaaruu san sabaa sablammii hundaan ijaare. Biyya tana ta Oromoo qofaati biyyatti ta hundaati. Ta waan miila afuriin deemaatiif miila lamaan deemaa hundaati. Biyya hogodhu dargaggoo waan ta'eefin gosti waan ati ittiin beekamtu jechuun qe'ee ati keessa jirraa dhuftu malee eenyummaa kee raggaasisuu hin dandeessu. Nama hoggaa jette motora lafa tanaa waan ta'eef motorri lafa tanaa biqiltuu amma lafaa dhufaa jirtu gurguddaan dabre waan dabreen ijoollee xiqqishoonii ijaaree fi karoora baay'ee waan isaaniif qabu imala fuulduratti akkanatti xiqqaatullee har'a qoshaashi keessaa yoo kana godhan fuula dura waan guddoo argachuu danda'an. Imala eegalle irratti dargaggoo saba hundarraa ijaaree sanitti waniin ni bobbaaseef. Bareedaadha. Garaas deebina mooraan kee akkuma agarre hojii tiraaktii nama godha. Hojiin akkanaa asitti miti biyyuma tana keessattuu akkasitti hin baratamne hojii baratame miti. Ati immoo mooraa jireenyaa xiqqoo qabdu irratti haala kanaan humna kee qabeenya kee investi gootee paarkii biraatti kan fakkeessaa kaa'atee jirtu. Kanaaf maaltu hoomsiiftee? Kana hoggaan achi ilaalu biyyi teenya tuni Itoophiyaa biyyatti jaamtu tuni naannoon kudhan jirtu tuni dallawa aarootiin ijaaramte malee sabni keessa jiru marrummaanuu hirriba irraa ka'ee tiyya je'ee ittiin amanne. Taakka wanni kun hojii namni hojjedhe tuni ija keessaatiin nama miliyoona 50 ol carraa hojii uumuu dandeessi. Miliyoona 5 ol. Akka kaabinee Itoophiyaatti miliyoona takkaa'uun qabu. Kuni akka abaabooti yoo ilaalte anamma anumaa injiinaraa, anumaatu dizaayineraa, anumaatu najjaaraa, anumaatu propoozaal meekaraa kan biraa keessa hin jiru. Kuna kana dhufe oduma kiyya kana jalatti. Maaliifin kana godhe ija namaa halaallu maal jedha namni bu'uura Oromiyaa wanni ni jeefi saba sablammii keessa jira. Carraa hojiin baay'achuudha qaba. Suuqa darateen biyya teenya keessa jiru kun dhabamuudha qaba. Namni beekumsa qabu humna qabuun hojii irratti banuu osoo hin taane hojii iddoo carraa hojii uumu akka taatu ganna 22 biyya nama wanni taa'e biddeenaan dhayin biddeen asitis hin dhabu. Arra carraa argame kun revolutionii kun kabaratee hamileen akka baratu irraa giraajuweesh godhee hamileedhaan akka hojii argachuu danda'u. Kana na hojjechiisu maaliif ammataa kiyyaa yoo hin akkanatti kan hojjedhu ta'e carraa hojii meeqaa nama ija keessaatti waan kana qabu carraa hojii meeqaa uumuu danda'a. Anuu amata 4 fudhate. Siinjaa. Waan kana jaartee paarkii kana kan amata 4 fudhate halaqarraan jira waan ta'eef. Muuxannoo ati qabdu ni jira kana dura yeroo biyya Oromaa turtetti waan akkana laaltee achitti ni ijaaraa as jiru. No. Hin jiru. Qabeenya ati asirratti investi goote tilmaama meeqani ta'a? Yoo xiqqaate miliyoona 2 humnaa fi yeroon irratti gubee addatti yoo xiqqaate miliyoona 2 ni ta'a. Maallaqa Itoophiyaatti? Maallaqa biyya teenyatti. So yeroo kee umrii waggaa 4 sirraa fudhateetti jira. Akkami ammaan tana namoonni dhufanii asitti bashannanan
akkasuma qaama waajjira aadaa turizimii farraa akka turizimiitti beesuudhaaf sochiin taasifamu ni jira. Anillee hamilee akkasii irraan qabu godhuudhaaf. Waa'ee maaliif? Aadaa fi turizimii osoo hin ta'in eegala irratti guyyaa tokko dhufanii hoggaan isaan keessatti argu. Waan addaati. Haa ta'u ammoo garuu piroojeektii kana qaama if danda'e ijaarame. Piroojeektiin kun ilaa federaala keessa galee jira. Federaala harkaa qaba akka biyyattitti hordofamaa jira malee akka qe'eetti miti. Piroojeektummaan kiyya kunuu kan hojjedhe kun Abiy Ahmad afaaniin haasawaa jira paarlamaa keessa. Maqaa dirree bee dubbachuu baatullee waa'ee kiyya adeemsa kiyya kana sirriidhaan walitti dhufaa jirra. Amma inumaa'u osoo mootummaa Oromiyaa gadii kanaan ta'in muummeen biyyattiidhaa dhufee ilaalee yaada narraa fudhatee wanni kun babal'atee biyya teenya keessa kana duubaanis waan kitaabaan lafa kaadhee jira. Waa hedduu waan faca'uu qabu jira. Biyyuma teenya sirnicha keessaan galchuu barbaada. Haala kamiin mallattoon ta'e biiftuu waan ta'eef haala kamiin biiftuun ifuu dandeessi. Ifaa kana osoo hin ta'in ifaa jireenyaa biyya carraan hojii itti uumamu lafa carraa hojii barbaada itti yaa'an haala kamiin ta'a kana keessa jira qabadhu. Malee kuni iddoo namni tokko aadaa fi turizimii waan ifiifuu dalayidu hin beeyne asitti afeerurra yaada kiyyaa fi Abiy Ahmadiitu walitti dhufe. Ta'uu baannaan abidda ta'ee hin deema malee konkumaa gurra hin qabuuf nam tokko.